bakki jirru kuma himame san hasallisoodha jirra bakkuma hasallisoo janiin san jirra yakkaatit guyyaa sagalii shaabaana guyyaa diidamii sagantaa muhadaraa guddootu bakka kana qophaa'ee jira ulamaawotaa fi hayyoota keenya hedduutu irratti hirmaata shaabaana guyyaa diidamii keenne san hundi keeysan xiqqaa guddaan dhiiraa dubartootaan beeytotaan sheekotaan darasootaan asitti hirmaannee sagantaa tana bareechinee waan bareedu takkaan akka dagalu nurraa nafina isinin jenna. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaallan kabajamu arraan tana dirree dhawaadhaati jira warra dhawaa muudee elamu dirreen dhawaadhaa magaalaa qofa beeytan malee isin aanaa baadiyyaa aanaa afur qabdi kilaastara jaaniin kilaastara biyyoo awwaallee kilaastara asallisoo kilaastara jaldeessaatii fi kilaastara waaheli ammaan tana kilaastara afran keessaa kilaastara asallisoo bakka jaan jira dirree dhawaa magaalaa san qofa beeytan malee baadiyyaan tun baadiyyaalee Itoophiyaan tun qabdu hundaa gadi baadiyyaa akka dirree dhawaadhaa barahaadhaa akka magaalaatitti wanni isii seenuun jiru qonnaaf akka baadiyyaa biraatitti mijjooytu baadiyyaan dirree dhawaadhaa hedduu baadiyyaa mootummaan illee hedduu bira dhaabbatu hedduu mootummaan gargaarsaan bira dhaabbatu soo hawaasni kun hawaasa islaamaati hawaasni lafa tana keessa jiru kun hawaasa islaamaa hadeeggarsa isa feesisu jechuudha bakka salaataa isa feesisu bakka ilmii darsii isa feesisu sheekotiin as keessa jirtulleen sheekotii qalbiitti deebisuu isaan feesisu jechuudha sheekotii hawaasni bal'aan ka magaalaa jiru kun halaala jiru kun ka suudii jiru ka Awustiraaliyaa jiru ka Ameerikaa jiru Kanaadaa Saawuz Afrikaa namni dirree dhawaa beeku ni beeytan akka jaba bakka bira dhaabbatamuu feesisu jechuudha arraan tana bakki amma jirru tun kilaastara asallisoo keessa magaalaa dirree dhawaatirraa qabalee asallisuma asliisanii wi akkasi kilaastarri hundi qabalee takka yaamama kilaastarri asallisoodhaa kun qabalee tana yaamama asallisuma san jirraa asallisoo jirraa soo ani amma ibsa hanga kanaan dura kennuu fedhe muhadaraa jira yeroo gabaabduu booda muhadaraa sanillee ibsa itti isinii kennan akka amma arkaa jirtan kanatti jaarmeerra jiranii difratii onnee isaanii warra asallisoo kan hammaan tana lafti baadiyyaa dirree dhawaa tana rakkoon sii jennee haasoynu jeenummaadhaan waan amantiidhaa ta rabbi guddataa nuti waan qabnutti ganna qanna jedhanii jalqaba akkana fakkaatu kana gubbaa jiranii mee maalirra akka jiran maalitti akka jiran sheeka gandaa ka isaanii wajji jirurraa informationa fudhanneet nutilleen ibsarra kennine inshaallah sheeka keenya kana Sheekh Seyfii Abdurrahmaan Umari asitti majlisni ka isaaniiti naannoo tana darasaa hedduu qabanii sheeka guddaadhaa عالم أجرته خطاب الرت أكمل يسن أجرتن كوني نما درسوا ما في برسيسو في براتو خيسات عمرين هنجرا جيسه إن شاء الله إساني جندا خنار كانوا كابا جندا خنوجي النجا أسلسو في كلاستر موجودو بان كلاستر خناس تيه أوروميا اللي هدود دفع سب شيء عثمان فانو بديه درات نتاني جيران شيء كتير برجود هدود تاي شيء جابر فا ورا باتشي شيء عثمان فا إسان اللين أكاسي akkasumatti darasaa keessallee akkuma gaafa sanii sanii jechuufi Oromiyaa hundarraa dhufaniiti asii qara majlisa guddaadha majlisa laafaadhaa miti akkasii sheeyni akka itti jiran nu himaniiti korii gandaata nam tokkorraa illee akka itti jiran fudhannee ifiifillee ibsatti kanninee achi booda qabsoo teessan laalla inshaallah wabillahi tawfiq assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh haaya bareedaadha هاي الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد أقسم إن شاء الله أقوم مدرنا ندرو دبته مخانا جوابسي أنيس ونين دبدو جرا جلكبا مسجين أمال تاني قرتن كون أكمتي قلمي خنجو خنان راتو كاجر جلكبا مسجين بكتانا توري توكو هدو يرو روبي ركون رفيدا توري يرو روبي galaana ga'aayoo takkaa jira haala san jennee ganda naannoo masgiida kana jirti yeroo rooberraa gargizee jiru dhufteetuma galaana keessaa gattawaa turte jechuudha alatti akkasuma nama tokko jira ogeessi yeroo hundarraa itti yaameetumaan aboo masgiida kana qoybiinumaan ja'ani qorqorroo gubbee numa qoybaa wooma silaa wanichi siqaatidde numa qoybaa aayigiddoon gizee roobee rakkattee nama tokko jira ammaas masgiida kana keessa ture nama tokko jira Abdunaasir janii warra Baabileeti hedduu as keessa ture gize halkan leeyli daa sagal roobus ismaal lafaa ka'ee afata kana maraa ture jechuudha rakkoo dura turte achirraa ka'ee boo ganda nagaa
isin akkuma beekamutti mana keessan bareeffachaa jirtanii akkuma beekamu namni dachiidhaa gurguramaa jira dachii gurgurtanii mana ni bareeffatanii masgiin rabbi yoo hajuu hawaasa walitti qabee mari'achiise achirraa diinee masgeessan hawaasa kana hirmaachisee dachii qabuu fi dachii hin qabne re'ee qabuu irraa buuruudhaan sadarkaa tanaan geenyee asitti hafuurri nu citee achirraa isin dirmachiisuun ummata muslimaa isin dirmachiisuudhaaf gara keessan akkuma beekamutti warri ammoo hojii jirruu fi isin daawwattoonni warri bakka biraa jirtanis ummata muslimaa dirmachiisuudhaaf iyyannaa gara keessan dhiyeeffannee kanumaaniin irraa goola baabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.